Allahu Akbar. Anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, baga dhuftan keessummoonni teenya. Jazaakumullah, jazaakumullahu kabajjanii waamsa keenya. Anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, baga dhuftan keessummoonni teenya. Jazaakumullah, jazaakumullahu kabajjanii waamsa keenya. Keessummaa kaluu fi fageenya gammachuudhaan isin simannee, olmaa'oonni asii fachi kan baadiyyaa magaalaa hin jenne, hawwoota fi abboonni illee tokko osoo hin hambifne. Keessummaa kaluu fi fageenya gammachuudhaan isin simanne. Ulamaa'oonni asii fachi kan baadiyyaaf magaalaa hin jenne, hawwoota fi abboonni illee tokko osoo hin hambifne. Obboleeyyan caayaa diinii jalatti Rabbi waliin nu qabe. Ulamaa'oonni fageenyarraa gaaraaf laggeen keessa labee. Alhamdulillah, alhamdulillah jenna ka rahmaa waliin nu qabe. Obboleeyyan caayaa diinii jalatti Rabbi waliin nu qabe. Ulamaa'oonni fageenyarraa gaaraaf laggeen keessa labee. Alhamdulillah, alhamdulillah jenna ka rahmaa waliin nu qabe. Waamsa markazaa kabajjanii xiqqaa guddaan osoo nafne. Markazimni Taymiyaadhaa nutis baga dhuftan isiniin jenne. Allahu Akbar, Allahu Akbar gammachuudhaan isin simanne. Waamsa markazaa kabajjanii xiqqaa guddaan osoo nafne. Markazimni Taymiyaadhaa nutis baga dhuftan isiniin jenne. Allahu Akbar, Allahu Akbar gammachuudhaan isin simanne. Markaza Ibnu Taymiyaadhaan xiqqoo wal isin barsiisa. Kalaama Rabbii Qur'aanaa hifziidhaan qaree baasa. Waa kana qofaa miti gaheen isaa nuu caqasa. Markaza Ibnu Taymiyaadhaan xiqqoo wal isin barsiisa. Kalaama Rabbii Qur'aanaa hifziidhaan qaree baasa. Waa kana qofaa miti gaheen isaa nuu caqasa. Markaza Ibnu Taymiyaadhaa gaheen isaa laalaa guddaa. Barumsi biraas ni jira kan akkasii raaf hundaa. Ammas fiqhii fi tawhida afaan Ingiliffaa fi aqiidaa. Markaza Ibnu Taymiyaadhaa gaheen isaa laalaa guddaa. Barumsi biraas ni jira kan akkasii raaf hundaa. Ammas fiqhii fi tawhida afaan Ingiliffaa fi aqiidaa. Kaayoo hedduu qaba silaa Ibnu Taymiyaan gara fuulduraa. Rakkoo manaaf iddootti barsiisu dhabuutu qabee unkuraa. Ciminnissanii hanqinnis kana inshaa Allah Rabbiin nu furaa. Kaayoo hedduu qaba silaa Ibnu Taymiyaan gara fuulduraa. Rakkoo manaaf iddootti barsiisu dhabuutu qabee unkuraa. Ciminnissanii hanqinnis kana inshaa Allah Rabbiin nu furaa. Anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, baga dhuftan keessummoonni teenya. Jazaakumullah, jazaakumullahu kabajjanii waamsa keenya. Anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, anaa anaa, anaa dhufu, baga dhuftan keessummoonni teenya. Jazaakumullah, jazaakumullahu kabajjanii waamsa keenya.